Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo, Ameen. ክርስቶስ ተንሥአ እሙታን በዐቢይ ኃይል ወሥልጣን አሰሮ ለሰይጣን አግዓዞ ለአዳም ሰላም እምይእዜሰ ኮነ ፍስሐ ወሰላም። humnaa fi taayitaa guddaadhaan du'a moo'ee kan ka'e diina keenya seexanaa kan hidhee Addaamiin bilisa kan baasee ijoollee Addaam hunduma keenyaaf nagaadhaa fi gammachuu kan labsee Waaqni keenya gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa bara hanga baraatti kan galatoomee fi kan eebbifame nuuf haa ta'u. Akka fedhaa fi eeyyama Waaqayyootti sagalee Waaqayyoo waliin barannaa. Mata dureen barumsa keenyaa kan guyyaa har'aatii ittiin barannu Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 26 irratti kan argamu. Namni natti amanee yoo du'es jiraatadha kan jedhudha. Waaqayyo abbaan keenya iccitii qulqulloota abbootii keenyaaf ibsee hunduma keenya warra sagantaa kanaa bakka jirru bakka adda addaa teenyee hordofnu hundaaf iccitii isaa ibsee akka nu barsiisu fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Egaa akkuma wangeela kana mata duree godhannee kaane kanarraa hubannutti namni natti amanee yoo du'es jiraatadha jedha. Egaa jalqabaa amantiin barbaachisaadha. Kan itti amannu immoo Waaqayyootti. Amantiin maalidha waan jedhu gabaabsinee gaafa ilaallu qulqullichi Phaawulos ergaa isa warra Ibrootaaf barreesse boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irraa kaatanii gaafa ilaaltanii namni fi Waaqayyo kan ittiin wal argan amantiidhaani. Amantiin immoo waan abdannu kan nutti argisiisuu fi waan hin argine kan nu hubachiisudha jechuudha. Kanaaf egaa asirratti namni natti amanee yoo du'es jiraatadha kan jedhe kan dubbate gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos. Sagalee kana gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos yoom dubbate akkamitti dubbate gaafa jennee ilaallu gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos qulqulleettii haadha keenya dubaroo Maariyaam irra dhalatee biyya lafaa kana irratti gaafa deddeebi'u Al'aazaar inni isa jaalatu yookiin gooftaan keenya namni jaalatu namni Al'aazaar jedhamu Bitaaniyaa keessa jiraachaa akka ture innis obboloota dubartoota lama akka qabu ibsa kitaabni qulqulluun. Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irraa kaanee gaafa ilaallu Bitaaniyaa bakka jedhamu obboleessi Maartaa fi Maariyaam Al'aazaar kan jedhamu ni dhukkubsatee jedha. Yeroo kana dhukkubsachuu Al'aazaar kana obboloonni isaa gooftaan akka hubatuuf inni fayyisaa ta'uu isaa waan amananiif inni raajii akka hojjetu inni warra dhukkubsatan fayyisuu akka danda'u inni warra beelaan quubsuu akka danda'u warra jaamaa ta'an ibsuu fi akka danda'u warra dhukkubsatan hundumaa dhukkuba isaanirraa fayyisuu akka danda'u waan beekaniif waan baraniif gara gooftaa keenya gara fayyisaa keenya gara Yesuus Kiristoos inni ati jaalattu Al'aazaar dhukkubsatee jedhanii ergaa itti dhaamani. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos ergaa kana dhagahee duuka bu'oota isaatiin akkas jedheeni. Dhukkubbiin Al'aazaar dhukkubbii isa ajjeesee hambisuu otoo hin ta'inii dhukkubbii ulfinni Waaqayyoo ittiin mul'achuu danda'udha jechuudhaan warra ergaa dhufanii fi warra bakka sanatti isa waliin turanitti hime. Kana booda ergaa kana dhaga'ee booda guyyaa 2 guutuu bakka sana ture jedha. Bakka sana ture barsiisaa ture raajii hojjechaa tureet gaafa guyyaa 3ffaatti duuka bu'oota isaatiin koottaa gara Bitaaniyaa ni deemnaa. Obboleessi keenya Al'aazaar rafee jira jechuudhaan duuka bu'oota isaatti hime. Yeroo kana duuka bu'oonni isaa dhukkubsachuu isaa waan quba qabaniif waan durfameetti himameefi egaa erga rafee namni kun fayyaa ta'ee ka'a itti wayyaa'ee ka'a kanaaf rafuunsaa gaariidha maal godhuuf achi deemnaa jedhanii gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos itti himan. Yeroo kanas gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos kan itti himaa ture waa'ee irriiba rafuu Al'aazaar otoo hin ta'in waa'ee boqachuu Al'aazaar egaa inni beekaa waan ta'eef inni waan hundumaa kan danda'u waan ta'eef wanti isa jalaa dhokatu akka hin jirre hubachiisuudhaaf jecha Al'aazaar du'uusaa Al'aazaar boqachuusaa duuka bu'oota isaatti rafee jira jechuudhaan itti hime jechuudha. Kanaaf egaa Al'aazaar rafee kanan siniin jedhee Al'aazaar du'ee jira. Kanaaf gara sana deemnee maatii isaa jajjabeessina jechuudhaan gaafa duuka bu'oota isaatti himu duuka bu'oota isaa akkas jechuudhaan isatti deebisanii yaa gooftaa yeroo kanatti immoo warri Ayihudii sireebuudhaaf dhagaadhaan si dhaanuudhaaf si ajjeesuudhaaf si barbaadaa jiru akkamiin gara Yihudaa deemna gara sana yoo deemne si ajjeesu gara sana yoo deemne
dhagaadhaan sireebu jechuudhaan gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti himani. Yeroo kana egaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa kana kan dhufe du'a sodaachuudhaaf otoo hin ta'in, du'a jalaa baqachuudhaaf otoo hin ta'in, ijoollee Addaam hundaaf du'ee isaaniif immoo fayyina kennuudhaaf waan ta'eef egaa yeroo sana isaan fudhatee gara Bitaaniyaatti deemsa isaa jalqabe jechuudha. Gaafa achi gahu Al'aazaar du'ee awwaalamee guyyaa arfaffaa isaa ture. Yeroo kana gaafa Bitaaniyaa gahu Maartaa namni jedhamtu obboleettiin nama du'e kanaa obboleettiin Al'aazaar gara gooftaa gara fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos simachuudhaaf baatee bakkeetti gooftaa keenya Yesuus Kiristoos wajjin wal argite. Yeroo kanas yaa gooftaa otoo ati jiraatte ta'e obboleessi koo hin du'u ture jechuudhaan egaa gaabbii duuba ture sana otoo inni dhufee jiraate, otoo inni bakka dhukkubsatee jirutti dhufee jiraate akka inni du'a isa oolchuu danda'u, akka inni isa fayyisuu danda'u amantee waan turteef otoo ati jiraattee obboleessi koo hin du'u ture jechuudhaan gaafa isheen gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti himtu, gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos akkas jedheen, obboleessi kee ni ka'a, obboleessi kee du'aa ni ka'a waan ta'eef hin gaddin jechuudhaan ishee jajjabeesse. Yeroo kanatti dubartiin kun akkas jetteen, yaa gooftaa dhugaadha, gaafa guyyaa dhumaa gaafa deebitee dhuftu akka inni ka'u nan beeka. Gaafa guyyaa dhumaa sana, gaafa xumuraa sana akka inni ka'u nan beeka. Du'aa ka'umsi akka jiru nan beeka. Egaa wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 25 irraa kaanee gaafa ilaallu warri boqotan, warri du'an yeroo itti sagalee Waaqayyoo dhagahan ni dhufa jedhamee akkuma katabame sana du'aa ka'umsi jiraachuu isaa, du'aa ka'umsi kun immoo gaafa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufu, gaafa sana gaafa ergamoonni isaa fuuldura isaatti bahanii egaa faaggaa afuufuudhaanii warra du'an akka hirriibaa dammaqaniitti kaasanii hundi isaanii Waaqayyo fuulduratti sassabaman egaa kitaaba qulqulluu keessatti bakka adda addaatti barraa'ee akkuma jiru sana waan hubatteef guyyaa dhumaa sana obboleessi koo akka ka'u nan beeka nana manaa jettee deebisteef. Innis ani du'aa ka'umsa fi jireenyadha. Namni natti amanee yoo du'es jiraatadha. Kanaaf yoo amanta ta'ee obboleessi kee du'aa ni ka'a jechuudhaan egaa Maartatti sagalee Waaqayyoo isa jajjabeessaa ta'e kana du'aa ka'umsi jiraachuu isaa, gooftaan keenya fayyisaan keenya immoo Yesuus Kiristoos nama du'e kaasuu akka danda'u, inni du'aa kaasuudhaaf yeroo du'aa ka'umsa isa lammaffaa yookiin immoo yeroo du'aa ka'umsa yeroo deebi'ee dhufutti akka hin ta'inii fi yeroo kamuu nama du'e du'aa kaasuu akka danda'u, nama dhukkubsate fayyisuu akka danda'u, raajii hundumaa dalaguu akka danda'u, addunyaan kun barruu isaa keessa akka jirtuu fi waan hundumaa kan to'atu, kan ishee bobbaasu, kan ishee qajeelchu isa ta'uusaa ibsuudhaaf Maartatti kana hime jechuudha. Yeroo sanas Maartan gara manaatti ol deebitee obboleettii isheetiin gooftaan barsiisaan fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos dhufuu isaa itti himte. Gooftaan keenya dhufeera, barsiisaan keenya dhufeera, kunoo si waamaa jira jechuudhaan itti himte. Yeroo sana isheen Maariyaam immoo Maariyaam ishee urgooftuu gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos dibde wangeela Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa 6 irraa kaane gaafa ilaallu gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos mana Simoon isa lamxii qabuutti gooftaa keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos irbaata nyaataa otoo jiru dubartiin kun urgooftuu albaastiroos gatiin isaa mi'aawaa ta'e, gatiin isaa baay'ee guddaa ta'e, eessumatti iyyuu argamuu kan hin dandeenye kan gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos qofaaf malu egaa cubbuu ishee kana kan irraa qulqulleessuu danda'u isa qofa ta'uu amanuudhaan egaa jireenya ishee jireenya sagaagalummaadhaan dabarsite, jireenya ishee jireenya cubbuudhaan dabarsite kanarraa qulqullaa'uudhaaf jecha urgooftuu albaastiroos jedhamu kana qabattee bilqaaxii isaa guutuu irratti dhangalaasuudhaan miila isaa irratti kuftee imimmaa ishee dhangalaasuudhaan imimmaan isheetiin miila isaa dhiqxee akkasumas immoo gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos jaalala dhala namaatiif qabu bakka itti argisiise. Isheenis gaafa imimmaan ishee miila isaa irratti lolaaftee rifeensa isheetiin immoo miila isaa gogsituuf duuka bu'oonni isaa yeroo ori'an keessattuu Yihudaan akkamittiin urgooftuun gatiin isaa diinaara 300 ta'e kun akkamittiin urfatti dhangala'a, akkamittiin badaa, otoo gurgurame warra hiyyeeyyiidhaaf harka qalleeyyiidhaaf gargaarsa guddaa taasisuu kan danda'u jechuudhaan yeroo yommuu ori'u gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos garuu Yihudaadhaan akkas jedheen, hiyyeeyyiinii fi harka qalleeyyiin yeroo hundumaa isinii wajjin jiraatu, ani garuu yeroo hunda isin wajjin hin jiru, isin irraa adda ba'uufan jira. Kanaaf isheen immoo urgooftuu kana
awwaalcha kiyyaaf yaadannoo akka ta'uuf naaf narratti dhangalaastee jirti. Kanaaf anis aarsaa ishee kana fudhadheefii jira jechuudhaan egaa dubartii kanaaf cubbuu ishee dhiisee fi ishee qulqulleessee nagaadhaan kan ishee gaggeesse waan ta'eef egaa dubartiin kunis gooftaan kun fayyisaan kun barsiisaan akkasittiin cubburraa nama qulqulleesse nama wajjin walqixa nama taasisu warra namni tuffate warra namni gadi isaan qaqqabe ol kaasuu kan danda'u kabaja kennuufii kan danda'u ulfina kennuufii kan danda'u isa ta'uu isaa waan beektuuf inni dhufuu isaa gaafa dhageessu namoonni ishee jajjabeessuudhaaf Yihudoonni baay'een walitti qabamanii jiran keessaa kaateet atattamaan gara gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos deemte. Gaafa isheen gara gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos dhaqxu gaafa isa argitu innis bakkeedhuma Maartaan itti simattee ture jedha. Gara mandarichaattis ol hin seenne ture. Bakka sanittis gaafa argitu Maariyaam isaaf sagaddee jilbiiffattee fuuldura isaatti imimmaan ishee dhangalaaftee yaa gooftaa yaa barsiisaa koo otoo ati jiraatte ta'ee obboleessi koo hin du'u ture jechuudhaan akkuma obboleettii isheenis gaddaan guutamteet garaan ishee raafamee boora'ee imimmaan ishee dhangalaasaa gooftaa fuulduratti imimmaan ishee gaafa dhangalaaftu warri Yihudoonni ishee wajjin turanis boo'icha ishee sana arganii gadda ishee sana arganii ishee wajjin gaafa boo'an gooftaan keenya fayyisaan keenya gooftaan keenya Yesuus Kiristoos galanni isaaf haa ta'uuti yeroo sana gadda isaanii argee boo'icha isaanii argee innis imimmaan isaa dhangalaasee Alaazaariif ni boo'e jedha. Egaa inni imimmaan warra gaddanii imimmaan warra rakkoo cimaa keessatti qormaata guddaa keessatti kufanii kan irraa haxaa'u inni isaan jajjabeessu innis guyyaa Maariyaamii fi warri Yihudoonni ishee wajjin turan gaafa Alaazaariif boo'an gaafa isa mararfatan gaafa argu innis garaan isaa raafamee imimmaan isaa dhangalaasee boo'e jedha. Kana boodas eessatti awwaaltanii eessa jira jechuudhaan isaan gaafate. Egaa asirratti hiikkaa kitaaba qulqulluu wangeela Yohaannis boqonnaa 11 kana gaafa ilaallu maaliif gaafate du'uu isaayyuu otoo homtuu ittiin himin beekeeraati akkamittiin bakka itti awwaalame wallaale gaafa jedhamu egaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos bakka inni itti awwaalame wallaalee miti kan gaafatu tokkoffaa nama ta'uu isaa barsiisuudhaaf lammaffaa irratti immoo otoo hin gaafatiin deeme raajii sana hojjete namoonni waan inni dalagu kuni akka xunqolaatti yookiin akka asmaatitti akka mitaatitti akka jalaa hin ilaalamneef eessatti awwaaltanii bakka awwaalcha sanatti agarsiisaa jechuudhaan gaafatee isaanis awwaalcha isaa itti argisiisan. Awwaalchi sunis holqa keessa waan tureef dhagaadhaan qadaadamee kan ture waan ta'eef egaa bakka sana gaafa ga'u mee balbala kana saaqaa jedhee gaafa gaafatu obboleettiin isaa Maartaan garuu yaa gooftaa obboleessi keenya erga du'e erga awwaalame har'a guyyaa arfaffaadha foolii baaseera kanaaf foolii gaarii hin qabaatu waan ta'eef awwaalcha kana banuun barbaachisaa miti jetteen. Yeroo kana garuu inni gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos raajii mul'isuudhaaf waan dhufeef otoo amantee ulfinni Waaqayyoo har'aa bakka kanatti mul'ata jedheen. Ulfinni ulfina Waaqayyoo argisiisuudhaaf waan dhufe waan ta'eef ulfinni Waaqayyoo har'a bakka kanatti mul'ata jechuudhaan dubbatee kana booda isaanis awwaalcha dhagaadhaan qadaadame sana dhagaa sana irraa buqqisuudhaan gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti argisiisan. Yeroo sanas gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos harka isaa bal'isee gara samiitti yaa abbaa koo ati kadhannaa kiyya naaf dhagahi kadhannaa koo waan naaf dhageesseef galanni siif haa ta'u. Ati yeroo hundumaa kadhannaa kiyya akka dhageessu nan beeka garuu immoo warri bakka kana jiran kuni akka ati na ergite akka baraniif akka amananiif kadhannaa koo naaf dhagahi jechuudhaan bakka sanatti kadhannaa isaa geggeesse. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos egaa foon qulqulleetti haadha keenya dubaroo Maariyaam irraa dhalateen nama ta'ee jira waan ta'eef innis goonka waaqa ta'ee waan jiruuf goonka nama ta'uu isaa argisiisuudhaaf bakka sanatti abbaa isaa kadhatee kadhannaa isaas akka dhagahee ibsuudhaan galateeffatee warri achi jiran sun immoo keessattuu warri Yihudoonni amantii hin qabne inni waaqa ta'uu isaa inni ilma Waaqayyoo ta'uu isaa inni gooftaa ta'uu isaa inni raajii kan hojjetu ta'uu isaa inni warra du'an kaasuu kan danda'u ta'uu isaa akka itti amananiif akka baraniif egaa bakka sanatti kadhannaa sana geggeessee ka'eet kana booda sagalee guddaadhaan ol kaasee Alaazaar koottuu as ba'i jechuudhaan Alaazaarin waame. Egaa Alaazaar boqateera. Alaazaar guyyaa 4 guutuu awwaalcha keessa ture. Inni immoo gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos wanti inni dadhabu hin jiru. Yoonaas
isa galaana keessa garaa qurxummii keessa guyyaa 3 bule akka inni nagaadhaan garaa qurxummii keessa bahu kan taasise isa waan ta'eef, inni raajii hundumaa hojjechuu danda'a waan ta'eef, lafaa fi samii kan uume isa waan ta'eef, egaa raajii hojjechuu akka danda'u Al'aazaar jechuudhaan yeroo 2 waamee sagalee guddaadhaan waamee koottuu as bahi jedheen jechuudha. Maaliif Al'aazaar jedhame kan jedhu kun yeroo 2 maaliif waame kan jedhuuf, egaa Waaqayyoon gaafa waamu yeroo 2 kan waamu. Abrahaam jechuudhaan seera uumamaa boqonnaa 12 lakkoofsa 1 irraa kaatanii gaafa ilaaltan Abrahaamiin si'a 2 waama. Akkasumas immoo Saamu'eel gaafa waamu Saamu'eel jechuudhaan irra deddeebiidhaan waama. Kanaaf irra deddeebiidhaan waamuunsa inni Waaqayyo ta'uu isaa, inni dhugaa ta'uu isaa mirkaneessuudhaaf irra deebi'ee yeroo 2 Al'aazaar jedhee koottu as ba'e jedhee waame. Yeroo sanas Al'aazaar inni du'e, inni awwaalcha keessa ture guyyaa 4 guutuu. Egaa guyyaa 4 keessatti namni du'e akkam akka ta'uu danda'u, foolii baasuu akka danda'u, akka raamma'uu danda'u hundumti keenya ni hubanna. Kanaaf egaa gaafa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos waamu garuu Al'aazaar akkuma harki isaa fi miilli isaa hidhametti, akkuma fuulli isaa uffataan haguuggamee jirutti awwaalcha keessaas ba'e jedha. Yeroo kanatti egaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos harka isaa fi miila isaa irraa hiikaa, wayyaa itti maramee jiru kanas irraa kaasatii haa deddeebi'uu jedhe. Egaa biyya lafaa keessa gaafa jiraan waan baay'een nu hidhee nu hambisuu danda'a. Waan baay'eedhaan haguugamne Waaqayyoon otoo hin argin, dinqii Waaqayyoo otoo hin argin, ulfinni Waaqayyoo otoo nurratti hin mul'atin hafuu dandeenya. Egaa akka Al'aazaar kana immoo gaafa Waaqayyoon nu waame dukkana cubbuu keessa, awwaalcha cubbuu keessa as baane, egaa gaafa inni nu hiiksise, inni gaafa akka hiikamnu eeyyame, gaafa sana immoo ulfinni Waaqayyoo nurratti mul'ata jechuudha. Kanaaf yeroo sanatti Al'aazaar harki isaa fi miilli isaa gaafa hiikamuuf, uffanni inni ittiin haguugame sun gaafa irraa ka'u, innis ol jedhee Waaqa galateeffachuudhaan asiif achi deddeebi'ee namoota warra amantii hin qabne, warra obboleessi isaanii jalaa du'eera jedhanii isaan jajjabeessuudhaaf, isaan wajjin bo'uudhaaf dhufan sanatti fuulduratti ulfina Waaqayyoo argisiise jechuudha. Egaa biyya lafaa irratti gaafa jiraannu namni yoo du'e, yoo gaddine nu jajjabeessuudhaaf, yoo nuti boonye nu wajjin bo'uu, yoo nuti gaddine nu wajjin gadduu danda'a. Akka Waaqayyootti garuu, akka Gooftatti garuu seenaa keenya, gadda keenya nurraa fageesse isa gaddinee turre gammachuudhaan nu guutuu kan danda'u Waaqayyo Gooftaa keenya qofaadha. Innis immoo yoo nuti itti amanne, yoo nuti gara isaatti deebine, yoo nuti qajeelaa taane, yoo nuti abboommii isaa kan hordofnu ta'e, yoo nuti waamicha isaa kan dhageenyu ta'edha. Kanaaf egaa yeroo sanatti Al'aazaar ol ka'ee gaafa inni deddeebi'u warri achi turan suni, warri amantii hin qabne suni isatti amananii jedha. Namoonni baay'een isatti amanan. Egaa inni waan hunda kan danda'u ta'uusaa, inni raajii kan hojjetu ta'uusaa dursanii gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nama dhukkubsate fayyisuu akka danda'u arganii jiru. Gaafa nama waggaa 38 guutuu siree isaarra ciise, fayyuu barbaaddaa jedhee gaafate, siree kee baadhutii gara mana keetii deemi jedhee gaafa inni nagaadhaan geggeessu arganii jiru. Akkasumas immoo gaafa inni nama jaamaa ta'ee haadha isaarraa dhalate, wangeela Yohaannis boqonnaa 9 irratti gaafa ilaaltan, nama jaamaa ta'ee dhalate sana gadi jechuudhaan biyyoo irratti hancufa isaa tufee dhoqqee taasisee fuula isaa dibee fi fayyinaan deemiitii Saliyoomitti dhiqadhu jedhee ija isaa jaamaa isaa akka baneef, akka ifaan deddeebi'u akka taasise namoonni baay'een arganii jiru. Garuu immoo akka inni du'aa kaasuu danda'u hin beekan turan. Kanaaf egaa akkamittiin Al'aazaar jaalata gaafa inni bo'u imimmaan isaa gaafa dhangalaasu, Al'aazaariin akkamittiin jaalata otoo dhugaadhaan inni jiraate ta'ee Al'aazaar hin du'u ture jechuudhaan egaa gadda qaban sana argisiisaa turan. Akkasuma egaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos warra dhukkubsatan fayyisuu qofa otoo hin ta'in warra du'anis kaasuu akka danda'u, jireenyi fi du'aa ka'uun isa ta'uusaa barsiisuudhaaf egaa guyyaa sana warroota walitti qabamanii jiran kana fuulduratti raajii guddaa hojjetee Al'aazaar isa boolla keessa ture, isa egaa kana booda hin deebi'u, kana booda ka'uu hin danda'u, kana booda maatii isaatiin wal arguu hin danda'u jedhamee abdiin itti kutamee ture sana obboleewwan isaarree otoo hin hafiin otoo ati jiraattee obboleessi keenya hin du'u ture jechuudhaan gadda isaanii ibsaa kan turan. Egaa yoo inni jiraate, yoo inni dhufe yeroo kamuyyuu hoo qaqqabee akka fayyisuu danda'u hin hubanne ture. Guyyaa sana garuu gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nama dhukkubsate fayyisuu qofa otoo hin ta'in nama du'es du'aa kaasuu akka danda'u ni baranii. Kana booda egaa warri achi turan sunis, warri isatti amanaa hin turre sunis isatti amanan jedha. Kun isaanii garuu
yeroodhuma kanatti, yeroodhuma Alaazaar du'aa ka'e kanatti, yeroodhuma inni fayyaadhaan deddeebi'e kanatti akkuma warri amanan jiran warri immoo isa himachuudhaaf gara Yihuudootaa deeman turani. Egaa akkamittiin fayyise, akkamittiin nama du'e du'aa kaase jechuudhaan egaa isa himachuu deemani. Nama du'e kana du'aa kaasee jira jechuudha. Himannaadhaaf gara Yihuudootaa deemani, gara hangafa lubootaa deemani, gara warra hanga'ootaa deemani. Egaa biyya lafaa kanarra gaafa jiraannu waan gaarii soo hojjenne, waan dabaa soo hojjenne, wanti gaarii hojjennu sun gaarii hojjechuu keenya qofaaf biyya lafaa irratti gatii gaarii arganna jennee amanuu hin qabnu. Waan gaarii hojjennu kanaan qoramuu dandeenya. Waan gaarii hojjenne kanaan ummata biratti, hawaasa biratti jibbamuu dandeenya. Namoonni nutti hinaafuu danda'u. Egaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa guyyaa jimaataa ragaan gaafa dhiyaatu waan ittiin himatame keessaa inni tokko Al'aazaariin guyyaa 4 booda du'aa kaasuu isaati. Egaa namni tokko namni ragaa bahuu dhufe jedha gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos irratti ragaa bahuu gaafa dhufu anoo ija kootiinaan argee Al'aazaar isa du'e guyyaa 4 guutuu awwaalcha keessa ture, awwaalcha keessa Al'aazaar koottu as ba'e jechuudhaan waamee du'aa kaasee jira jechuudhaan kanaan himataa turan. Kanaan ragaa irratti bahaa turan. Isa jaamaa ture, jaamaa ta'e haadha isaarraa dhalate, jaamaa isaa fayyiseefii jira. Akkasumas immoo isa waggaa 38 guutuu algaarra ture, siree isaarra ture, dhukkubsataa ture, maqaan isaallee dagatamee maatiin isaa isa dagatanii dhukkubsataa jedhamee kan waamamaa ture. Maatii isaarraa adda bahee waggaa dheeraadhaaf bishaan qarqaratti otoo abdii hin kutiin guyyaa tokko nan fayya jedhee otoo taa'uu gooftaan dhufee isa fayyisuusa isa kanaan himatamaa ture gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos. Wanti inni balleesse tokko hin jiru, namni inni arrabse hin jiru, namni inni tuffate hin jiru. Warra tuffataman ni kabaje, warra beela'an ni nyaachise, ni quubse, warra hawaasni isaan adda foo'e cubbamoota jedhee warra isaan hawaasa keessaa fo'amanii tuffatamanii jiraachaa turan isaa wajjin ta'e. Wangeela Luqaas boqonnaa 15 lakkoofsa 1 irraa kaanee gaafa ilaalu inni immoo warra cubbamootaa fi warra dhukkubsatoota jaalata, isaan waliin oola, isaan waliin bula, isaan waliin nyaata, isaan waliin dhuga jedhanii isaa machaa turan. Egaa kana keessaa wanti tokkollee wanti akka balleessatti lakkaa'amu hin jiru. Haa ta'u malee garuu gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos raajii Al'aazaariif hojjete kanaan himatamee jira. Raajii Al'aazaariif hojjete kanaan du'aa kaasuu isaatiin akka fannoo irratti fannifamu duuti itti murtaa'ee jira. Egaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos Al'aazaariin maaliif du'aa kaase yookaan immoo seenaa Al'aazaarii fi obboleewwan isaa kanarraa maal barannaa gaafa jennu tokkoffaan warri isatti amanan dhugaadhaan amantiidhaan warri deddeebi'an yoo du'anis jiraata ta'uu isaaniiti amanna. Egaa kun akkamitti ta'a? Akkuma Al'aazaarii du'aa ka'ee gooftaan har'a dhufee bakka nuti duune nu kaasa jechuu miti. Haa ta'u malee garuu gaafa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos inni qulqulleetti haadha keenya dubaroo Maariyaam irraa dhalate, inni gidiraa hedduun irratti raawwatamee guyyaa jimaataa qullaa isaa fannoo irratti nuuf fannifame, inni nuuf jecha du'e, gara bool'aas gadi bu'e awwaalcha keessa seene, inni guyyaa 3 booda du'a mo'atee ka'e, inni gara samiitti gara abbaa isaatti ol ba'ee gaafa deebi'ee dhufu namoonni hundi keenyayyuu du'a keessaa ni kaana. Akkuma qulqullichi Phaawulos ergaa isaa warra Qorontoosiif barreessisa tokkoffaa boqonnaa 15 irratti akkuma ibse nuti hundi keenya ni duuna, ni awwaalamna, qaamni keenya ni burkutaa, ni bada, biyyee ta'a. San booda garuu akkuma namni qamadii facaasee qamadiin biyyoo keessa seenee burkutaa'ee badee baala ta'ee inni immoo firii akkuma kennu sana nutis warri duune kun hundi keenya guyyaa dhumaa sanatti ni kaana. Guyyaa kaanu kan immoo warri isatti amanne, warri abboommii isaa eegne, warri akkaataa wangeelli jedhuun warra beelaan nyaachifne, warra dhoobatan obaafne, warra daaraan itti uwwisne nuti gaafa sana isatti amannee jirra waan ta'eef amanuu qofa miti abboommii isaa eegnee jirra waan ta'eef kabajaan egaa jiraataa taanee mootummaa isaa dhaallee isa wajjin gammachuudhaan bara baraan jiraan. Yoo isatti hidhamaniin garuu bara baraan jiraachuun hin jiru. Du'a bara baraatu nutti murtaa'a. Bara baraan duunaa jechuudha. Adabbii guddaatu nurra qaqqaba. Abidda bara baraa keessatti darbatamna. Kanaaf egaa warri natti amanan yoo du'anillee jiraattota jechuudhaan gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 25 irraa akkuma dubbate warri isatti amanne yoo duunes jireenya bara baraa akka argannu seenaa kanarraa ni baranna. Lammaffaa wanti seenaa kana irraa barannu maatiin eebbifamaan maatiin waaqayyootti amanu maatiin waaqayyoo addatti isaan jaalatu jiraachuudha asirraa hubanna. Egaa akkuma wangeela kanarraa hubannutti Bitaaniyaa bakka jedhamu Maartaa fi
Maariyaam obboleewwan Al'aazaar akka jiran isaan keessaas Al'aazaar nama jedhamu kana gooftaan akka isa jaalatu kitaaba qulqulluu keessatti wangeela irratti barreeffamee argan. Kanaaf maatiin Waaqayyoodhaaf adda ba'e, maatiin qajeelaa ta'e, maatiin abboommii Waaqayyoo fudhate, maatiin cubbuu yoo dalage cubbuu isaarraa deebi'ee Waaqayyo fuulduratti boo'ee imimmaansaa dhangalaasee gaabbii galee dhiifama akka argatu akka Waaqa fuulduratti jaalatamu maatiin addaa jiraachuu isaa egaa kitaaba qulqulluu kana yookiin seenaa Al'aazaar fa'aa irraa barreeffame kanarraa bal'inaan hubanna jechuudha. Kanaaf nutis biyya lafaarra gaafa jiraannu maatii keenya keessatti maatii Waaqayyo jaalatu akka taanuuf maatii kadhannaa geggeessu taasisuu qabna. Maatii tsooma tsoomu ta'uu qabna. Maatii yeroo keenya Waaqayyoodhaaf kennine Waaqayyo dhageenyu ta'uu qabna. Yoo akkas taane maatii addaa maatii Waaqni jaalatu taana jechuudha. Al'aazaar kan gooftan isa jaalatu jedhameeti kan ibsame. Nutis gooftan akka nu jaalatuuf kan gooftan isa jaalatu jedhamnee akka waamamnuuf egaa hawaasa addaa maatii addaa ta'uu qabna jechuudha. Warra biyya lafaarra jiran hormoota irraa adda baanee jaalalaan namoota deddeebinu ta'uu qabna jechuudha. Maatii filatamaa ta'uu qabna jechuudha. Maatii Waaqayyoon keessatti galateeffamu ta'uu qabna jechuudha. Maatii Waaqayyoon keessatti waaqeffamu ta'uu qabna jechuudha. Maatii tokko keessatti amantaa adda addaa kan qabatu jira. Maatii tokko keessatti kan Waaqayyo hin beeknetu jira. Maatii tokko keessatti maatii bakka Waaqayyo itti galateeffamu otoo hin ta'in bakka Waaqayyo itti abaaramu, bakka Waaqayyo itti jibbamu taa'ee argina. Kanaaf egaa maatiin keenya maatii jaalatamaa, maatii adda ta'e, maatii gooftan daawwachuu danda'u, maatii gooftan raajii hojjechuufii danda'u, maatii gara Waaqayyootti, gara gooftaa keenya, gara fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti yeroo hundumaa yoo rakkannes rakkoo keenya kan itti himannu ta'uu qabna jechuudhaan akka maatii Maartaa fi Maariyaamitti jechuudha. Kanaaf maatii qajeelaa, maatii Waaqayyo jaalatu yoo taane jireenyi keenya eebbifamaa ta'a. Egaa jireenyi keenya hidhata Waaqayyo wajjin hidhata kan qabu ta'a jechuudha. Kana yoo ta'e immoo Waaqayyoon rakkoo keenya hundumaa keessatti dursee nuuf argama. Yeroo hundumaa akkuma gadda Maartaa fi Maariyaam booda yoo dhufes akka warra guyyaa duraa dhufanii isaan wajjin bo'anii awwaalanii otoo hin ta'in guyyaa boodaa dhufee garuu awwaalcha keessaa kaasee gadda isaanii gammachuutti jijjiireef sana nutis yoo dursa Waaqayyoodhaaf kennina ta'e dursinee Waaqayyotti amannee jirra yoo ta'e maatii keenya keessatti rakkoon yoo muudateeyyuu gaddi yoo muudateeyyuu Waaqayyo gooftan gadda keenya gammachuu nuuf jijjiiruu danda'a jechuudha. Walumaa galatti seenaa kana irraa akkuma baranne Waaqayyoodhaaf amanamaa taanee qajeeltota taanee maatii Waaqayyo keessatti galateeffamu taanee akkasumas immoo yoo cubbuu hojjennes akkuma obboleettii Al'aazaar Maariyaam Waaqayyoon cubbuu keenya dhiisuu akka danda'u, Waaqayyoon seenaa keenya jijjiiruu akka danda'u amannee yeroo cubbuun nurratti baay'atetti, yeroo cubbuun ba'aa nuti ta'etti gara gooftaa keenya, gara fayyisaa keenya, gara Yesuus Kiristoos deemuu barbaachisa jechuudha. Cubbuu keenya isa fuulduratti dhangalaasuudhaaf imimmaan keenyan miila isaa fuulduratti kufnee imimmaan keenyan miila isaa dhiqnee nuti immoo cubbuu keenya irraa qulqullaa'uudhaaf gara isaatti kan dhufnu ta'uu qabna jechuudha. Kanaaf namni biyya lafaa irra jiraatu hundinuu cubbuu hojjeta, cubbuu dalagaa, cubbuu isaa immoo ba'aa itti ta'eet bara baraan dhukkubbii itti ta'ee du'a bara baraa itti fida waan ta'eef Waaqayyoon immoo kana waan hin jaalanneef gara Waaqayyootti deebi'uu qabna jechuudha cubbuu keenya irraa. Akkuma raajii Hisqeel boqonnaa 18 lakkoofsa 32 irratti ibsame ani du'a warra du'anii hin fedhu deebi'aatii lubbuudhaan jiraadhaa jedha kitaabni. Deebi'aatii lubbuudhaan jiraadhaa jedha. Kanaaf wanti nuti asirraa hubannu gaa Maariyaamiin deebitee cubbuu ishee irraa deebitee seenaa ishee badaa sana seenaa ishee ittiin tuffatamtu ittiin arramtu sanarraa deebitee gara Kiristoos dhuftee isa fuulduratti kuftee imimmaan isheetiin miila isaa dhiqxee cubbuu ishee irraa qulqulloofte. Waaqayyos cubbuu ishee dhiiseef. Kana booda maal taate? Maatii ishee keessatti maatii ishee guutuu waliin nama Waaqayyo jaalatu, nama Waaqayyo fuuldurattis jaalatamu taate. Kanaaf nutis cubbuu keenya irraa qulqullaa'uu qabna. Deebinee lubbuudhaan jiraachuu qabna jechuudha. Lubbuudhaan jiraachuu seenaa kanarraa baranna. Deebinee gara Waaqayyootti deebi'uudhaan, cubbuu keenya irraa deebi'uudhaan, addunyaa keessa facaanee babbaduurra gara Waaqayyootti deebinee, Waaqayyootti boonyee, Waaqayyo irraa araaraa fi dhiifama argannee jireenya bara baraa argachuu akka qabnu seenaa kitaaba qulqulluu kanarraa ni baranna. Egaa kanaaf Waaqayyoon waan hundumaa caala, inni waan hunduma beeka, inni waan hunduma danda'a. Seenaan keenya badaa yoo ta'e iyyuu, jireenyi keenya cubbuudhaan, maqaan keenyas hamaa yoo ta'e iyyuu, inni garaa keenya laaffisee gara isaatti deebinee, cubbuu keenya irraa deebinee, qulqulloofnee, foonsaa nyaannee,
dhiiga isaa dhugnee jireenya bara baraa akka argannu fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Ayyaanni du'aa ka'umsaa gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos kun immoo hunduma keenyaaf ayyaana jaalalaa, ayyaana nagaa nuuf haa ta'u. Nutis Waaqayyotti amannee du'aa ka'umsatti amannee Waaqayyo fuulduratti nagaadhaan jireenya cubbuurraa qulqulloofnee deddeebinee gaafa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufu fuuldura isaatti gammachuudhaan kaanee mirga isaatti hiriirree mootummaa isaa akka dhaallu fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Galanni Waaqayyoo Abbaaf, Ilmaaf, Hafuura Qulqulluuf akkasumas qulqulleettii haadha keenya dubaroo Maariyaamii fi fannoo isaatiif haa ta'u. Ameen.